Ayyee, daawwattoota keenya, deebineerra. Kuni Federalist Pulseiidha. Gaafa dandeessanii subscribe godhaa. Warra hin arganneef qoodaa, like godhaa. Amma sababoota baay'ee walxaxoo ta'aniif harka walitti naqatanii jiran ja'a adda baafne isiniin jedhe keessaa afur isinitti himeera. Lamatu hafe. Sila amma isa arfaffaa gaafan isinitti himu deeggarsa Biltsiginnaan taasisaa turen isinitti. Eenyuuf? Qubattoota Amaaraatii fi Faannoodhaaf. Waan ta'e himaa jira laa ammoo naa'anii kana jechuun kana jechuudhaan jenneen ammoo na. Yookaan immoo yaadi koo kanaa isiniin hin jenneen. Waan ta'e duwwaan isinitti himaa jira. Hubannoo uumuun baay'ee barbaachisaa waan ta'eef. Sababa shanaffaatu jira. Sababni inni shanaffaani fedha Abiyyi faan Oromoo godinaalee kanaa adabuudhaaf agarsiisan. Jara kana hidhachiisuun ilaa waan tokkodha jara keenya. Woboonaa loltaa jedhanii hidhachiisuun waan tokkodha. Oromoo adabuudhaaf population uummatuma nagaa qubatee mana isaarra taa'u, qubsuma isaarra taa'u immoo adabuudhaaf hojii hojjechuun immoo wanta kan biraadha. Kanatu jira. Sababi inni shanaffaan hojii koo jedhanii Abiyyi faan caasaa ijaaranii adabbii isaanii uummata naannoo kanaarraan ga'uu barbaadantu jira. Abiyyi faan yeroo dubbatan, yeroo caasaa isaaniitti ergaa dabarsan, kaadiroota isaanii yeroo barsiisan, godinaalee kana keessatti sochii woboon qabaatu kan inni qabaataa dhufes kan warra kaanii caalaa jabaataadha jedhanii amanu Abiyyi faan. Akkas jedhanii amanu. Godinaalee Oromiyaa kaan caalaa jabaataadha. Isa iddoo kaanii caalaa miidhaa qaba nurratti jedhanii amanu. Kanaaf akkuma kanaan dura yaadattan namoota akka wobootti tocho'an ijaaranii ittiin loluudhaaf yaalii godhanii hin taane, Faannoo hidhachiisanii ittiin lolanii hin taane, dhumarratti maaltu ta'e jechuudha. Woboo wanti jedhamu kun uummatuma kana keessa qubata waan ta'eef, uummatuma kana keessa qubata waan ta'eef, uummatumti kun mataan isaayyuu nuu jilbeenfachuu hin dandeenye. Nuuf bitamuu hin dandeenye. Ituunni amiin jedhee nu jala deema ta'ee jarri kun hin jiraatan ture. Kanaaf ituu uummati kun nagaadhaan qubatee naannoo kana jiru woboo loluu hin dandeenyu kan jedhu. Amma egaa gammoojjii keessa qubatee lafa fudhachaa kan dhufetu ture. Hidhataanis qonnaan bulaanis. Amma step tokko duwwaatti dabaluudhaa jechuudha. Laa Oromoo naannoo kanaa buqqisuu jechuun step baay'ee deemame irratti step tokko duwwaa, tarkaanfii tokko itti dabaluudhaa jechuudha. Oromoo achii buqqisuu jechuun. Maaliif iddoo biraatti hin ulfaata. Yookaan makkalaakayaadhuma geessuu qabdaa, yookaan immoo naannoo biraadha waan ta'e fiduu qabdaa. Amma kuni hojii koo jedhee Oromoo irraa tokkoffaa rhetoriciidhaan Biizaamoo waan jedhamutu jira. Naannoon kun Biizaamoodha. Oromoo dhumtiyyuu naannoo kanaa lafan qabu kan jedhutu dhalate. Lammaffaa, lafa dheebotanii lafa fudhachuudhaaf namoota dheebotan, qonnaan bultoota dheebotan, milishoota dheebotantu jira. Kanaaf jara kanaanii jara kana yoo barbaaddan buqqistanii lafa kan fudhachuu dandeessu kan jedhutti muu duwwaadha jechuudha, wanta kan biraa miti. Hojii baay'een barbaachisu. Maaliif? Hidhachiisaniiru, odeeffannoo kennaniiruu fi rasaasa dhiyeessaniiruu fi caasaa bulchiinsaa akka inni wajjin hojjetu taasisanii eeyyamaniiru. Amma kan barbaachisu maaloodha? Uummata kana yoo barbaaddan buqqisuu dandeessu kan jedhu. Uummanni aanaa guutuun gaafa eebantuudhaa buqqa'u eeyyama Abiyyi faayin buqqa'e. Fedhii Abiyyi fa'iin akka inni buqqaafamu taasifame. Kanaaf uummanni kun kan jilbeenfachuu danda'u salphisnee, hiyyoomsinee, lafa isaarraa buqqisnee yoo bittinneessine qofaadha kan jedhu qabu Abiyyi fa'a. Kanarraan kan ka'e itti bobbaasanii. Buqqisaa jedhaniini buqqa'iinsi nama qaanessu, salphinni guddaan baroota darban kana keessa Oromoorra ga'aa ture godinaalee kana lamaan keessatti raawwatame jechuudha. Jarri kun ilaa isinitti meeran naannoo Amaaraatii dhufanii akkas godhanii maal kan jedhu keessa badaan galina. Dhaloota naannoodhuma sana gammoojjii keessatti dhalatanii guddatanidha irra caalaan isaanii isiniin jedheera. Gararraadha deeggarsi dhufu hin jiraata. Tumsi dhufu hin jiraata. Garuu warri dhimma qaban warruma naannoo kanatti dhalatanii guddatan, yeroodhaa yerootti qubsumni bal'achaa dhufe isadha. Kanaaf sababii inni shanaffaani fedha Abiyyi faan uummata kana adabuuf taasisan. Kanaaf uummata buqqifama, kanaaf ajjeefama, kanaaf saamama. Kan biraan baay'ee kan isin irraa waan baay'ee hubachuu dandeessan sababa isa ja'affaadhaa fi isa xumuraa ani amma isinitti himu kanadha. Shoora loltuu Abiy Ahmed yookaan makalaakiyaa kan jedhamu sana taphatedha. Shoora makalaakiyaa jira. Waggoota 80 darban kana keessa wantan ergama isinitti hime shanan keessatti shoora makalaakiyaan taphatetu jira. Sababoota kana shanan keessatti. Shoora makalaakiyaa ilaallama. Makalaakiyaan maal hojjetaa? Godinaalee kana lamaan keessatti makalaakiyaan maal hojjetaa? Isan isinitti hima. Amma Abiyyi faanii ramaddii makalaakiyaa gaafa tolchan godinaalee kana lamaan keessatti, keessumattii godinaalee kana lamaan keessatti ramaddii kana gaafa tolchan, hooggantootaa fi loltoota makalaakiyaa Oromoo ta'an yoo ergine garaa laafuufi waan ta'eef, warra Amaara ta'an achitti ergineetu warra Oromoo ta'an immoo naannoo Amaaraatti erginaa kan jedhuuni, makkalaakiyaan godinaalee kana lamaanitti ergaman ajajaadhaan akkuma argitan namicha ajjeefame ajajaa olaanaan Amaaradha. Sabaan Amaara kan ta'an, loltoonnis hooggantoonnis sabaan Amaara kan ta'antu ergame. Garaa jabaatanii Oromoos jechuun gaafa barbaachisaa ta'e uummata rukutaa gaafa jedhamus akka rukutaniif, WBOs garaa jabaatanii rukutuu akka danda'aniif wal jala dabarsaniitu ramadanii Oromoodhaaf Amaara. Kaayyoon isaa akkuma isinitti hime kaayyoon yeroo gabaabaadha. Gara laafina agarsiisu yoo akkas goone. Amaarri dhaqee Oromoodhaaf gara laafina agarsiisu jedhanii amanu. Oromoon immoo naannoo Amaaraatti yoo ergine Amaaraaf gara laafina agarsiisu jedhanii amanu Abiyyi fa'a. Amma kuni maal ta'e ree naan jedhaa gara. Kana achitti erguun maal dhalee kan jedhu wanti barbaachisaan ergamuu isaanii qofaatu hin ta'in, kana jara kana wal jala dabarsanii erguun, keessumatti hooggantoonni militariin warri Amaara dhalannaadhaan Amaara ta'an godinaalee kana lamaanitti ergamuun isaanii maal dhalee? Faallaa wantootaa kan deemetu jira. Hooggantoonnii fi loltoonni makalaakaa sabaan Amaara ta'an kun Horroo Guduruuf Wallagga Bahaatti kan ramadaman Faannoo Biizaamoo jedhamtuu fi Faannoo Isee Goojjamii wajjiniin harka wal keessa naqatanii hojjechuutti ka'an. Odeeffannoo kennuuf, meeshaa dhiyeessuuf, leenjii kennuuf. Kanaaf dhugaas haa ta'u soba, karoorri Abiyyi faan Finfinnee irratti qopheessan garaa jabaatanii akka isaan Oromoo lolan yookaan WBO lolan haa ta'u iyyuu malee, makkalaakiyaan naannoo sana dhaqu hooggantoota isaanii irraa kaasanii hojiin isaanii basaasa militariitiin, military intelligencedhaan odeeffannoo argame Faannoodhaaf dhiyeessuu, qawwee dabalataa Faannoodhaaf kennuu, Faannoo jajjabeessuu, Faannoo humneessuu ta'e hojiin isaanii. Inni naannoo Amaaraa dhaqe Oromoon waan akkasii waan hojjetu hin qabu beektu. Yoo hojjedhottaniinis Oromoon kan hojjetaa hin jiru. Jechuun nama fakkeenyaaf WBOtu naannoo Amaaraa keessa jira yoo jettan, makkalaakiyaan warri Oromoo keessaa dhaqan dhaqanii WBOdhaaf odeeffannoo kennanii caasaa WBO jajjabeessu? No! Hin godhani. Argaa jirra baay'ee isaanii. Abiyyi faatu dogoggore malee jaruma kana yoo ergan iyyuu jarri isaanii dhaqanii Oromoo ajjeesu, ajjeesaa yeroo maal? Yoom takkaa garaa laafanii beeku. Namoonni muraasi kan kun dhukkubuun keessa jiraachuu danda'u. Garuu akka caasaatti makkalaakiyaan gaafa ergamu dhaqee ajjeesi gaafa jedhamu dhaqee ajjeesaa ture. Har'as ajjeesaa jira. Kanaaf Abiyyi faan social base yookaan bu'uura hawaasummaa Amaara ta'e irraa fageessineetu Oromoo keessa geessina makkalaakayaa Amaaraan isaan jedhan dhaqee Amaara kan biraadhaa wajjiniin aannaniif garaa ta'e Oromiyaa keessatti. Kanaaf makkalaakayaa jechuun kara kan biraadhaan faannoo yuunifoormii makkalaakayaa uffate hamma jedhamutti kan inni deeme jechuudha. Kana duwwaa miti. Loltoonni Amaaraadhaa warri faannootti galuu barbaadan godinaalee kana lamaan keessatti baay'inaan makkalaakayaa keessaa ba'anii faannoo biizaamoo kanatti makamaa turan. Odeeffannoo, meeshaa, qabeenya fudhatanii dhaqanii itti galaa turan. Humni faannoo inni guddaan eessaa dhufe yoo jettanii, tokko loltoota makkalaakayaa keessaa ba'anii gara faannootti galan kanadha. Akka kanattiin sababoonni kun walirratti ijaaramaniitu faannoo humneessanii uummata Oromootti miidhaa fidan. Faannoodhaa fi qubattoota Amaaraa warra biyyaa godhanii, Oromoo keessummaa godhanii, lafa isaarraa buqqisanii, ari'anii, ajjeesanii, saaman. Amma waliigala dubbii kanaa waan muraasa dubbadheetan xumura. Wanti muraasi nuyi dubbannu kuni tokkoffaa maal keessa jirra kan jedhu jechuudha. Oromiyaan nuyi jennu lafarra jira moo hin jiru inni hamma tokko akka wal gaafannuuf muuziqaa coomsaa wadde.